Jedheen. Maal jettee? Abbaan bahee gaggeessee itti ililchee booda seeraan gurguruu fedha mucayyooti. Zuruufni akkana akkana nama gurguranii hin jirtu naan jette abbaan haa ba'u. Qad jettee teettee gaggeessee akka namni gabbaasu gabbaasu fedha kana waan ta'eef naan jette sii galee. Wanti tana akka hiriyyittii Akka waliin fuudhanii taa'e. sabboontuun isin jechuuf dhagaye mucayyoo tana akka hiriyyittii teetitti illee ilaaluu qabda sabboontuu sabboontuu akka jaartii teetitti illee ilaaluu qabda akka obboleettii teetitti illee akka haadha teetitti illee ilaaluu qabda. Hamilee isii illee eeguu qabda. Isiin dhiiran gaafatu dhiiratu sii gaafata malee. Kanaafuu hiree mucayyoo tanallee onnaa hin godhin. Maal godhee? Hai, isiin illee biyyoonni isii illee guutuuni si'iin beekan. Ati maraatte maa deemte? Eega ka deemtu na simarraa fagaadhu. Sabboontuma saniinuyyuu itti hidhatte sabboontuma saniinuyyuu si eeggachuu hin dandeenye jetteeni. Gizee 10 ol. Gizee 10 ol. Tayyib an sabboontuu waamee gaafadha. Gaafadhu yaa kiyya yeroo 10 ol. An gaafadhee lakki anarraa miti. Ana Yookaan haadha umrii sabboontuu biyyaa sanillee hin gaafadha. Anarraa miti eeggachuu dadhabee obsuu dadhabee ofumaan nasiimaa fuudhuudhaaf jala fiigaa jira yoo isiin naan jette sirra dhaabata. Yoo isiin lakki an waan kana keessa hin jiru sin jette si hiina. Kan maal Natti naarin guyyaa nu si hiine. Waan akka waan akka. Guyyaa harka duuba si Laa hiine. waan akka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan jiraattan fayyaa qabdanii jiruuf jireenyi keessan haalli qilleensaa maal fakkaata isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota keenya guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhiyaachuuf deema. Viidiyoo kana akka jaalatan abdii guddaa qaba isiniin jedha abdii guddaa qaba kabajamtoota hordoftoota keenya. Mustafaa hidhuudhaaf deema jechaadha. Dhugaa Mustafaa yaanii akka adeemsi Mustafaa dhiyeenya kana natti tolee hin jiru. Kanaaf hidhumaaf dhufee kanumaaf as bulellee mee ganamaan yaani waan kana yoo itti dubbadhe gaariidha jedheeti wanni dhugaa dubbachuudhaaf waan kana gaafachuudhaaf miti kan as bulee an waan dhimma biraatiif as bulee waan bakka bulu jijjiirachuu barbaadu bakka kana dhufee as bulee amma immoo waa'ee inni keessa jiru dhugaa dubbachuudhaaf isaaf sabboontuu ni beektan jechaadha namni hin beekne hin jiru warri illee ni beeka isin hordoftoonni illee ni beektani inni illee ni beeka namni hunduu ni hiriyoonni isaa hunduu ni beeka waggaa meeqaa eeggataa ture waadaa walii qaban jechaadha. Inni illee jalqabumaayyuu badii qaba maaliif waadaan hin danda'amne tokko durumaayyuu seenuu hin qabu ture. Karaa waadaan sun ittiin dhumachuu qabu fala itti godhuu qaba malee waadaa hin danda'amne seenee hanga mucayyoon barnoota fixxu maaliif dhugaadha yeroo dheeraadha. Garuu amma mucayyoo Nasiimaa jedhamu san jala deemaa jira kabajamtoota hordoftoota keenya. Kaameraa kiyya bakka kana dhofadhee Mustafaa maraattee jirta. Bakka an rakkadhee wayitii yookaan bakka bulu jijjiirachuu ofii miti kaas buleef si hidhuudhaaf bulee. Fayyaa qabdaa jalqaba sabboontumaa waliin deebitee rakkoo jiru rakkoo yeroo wal eeggadhaallee yoo taate sanillee haadhallee gaafadhu sabboontuullee gaafadhuuti waan kana sirreessi jedhaanii irra deebi sirreessi jedhaanii mee waan inni naan jedhu wajjin daawwanna jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya yoo ati didde immoo si hiina fayyaa hin qabdu maraattee jirta carqii hin darbine malee jedhaanii waan inni naan jedhu wajjin daawwanna hanga dhuma sagantaa guyyaa na hordofaa isin jedha. Ha? Eessa kutte ganama? Akka isheen warra hodhachuu hin fayyadatus. Maal fudhatte? Ha? Haajaa dhuunfaati. Maal? Hagam turte atam? Maal abboo? Hagam turte? Eessa? Hagam maraatte? Maraatte? Mee telefoona lafa kaasii si barbaada. Maal telefoona? Mee telefoona lafa kaasii na barbaada. Hagam turte? Hagam maraatte? Laa dhugumatti hagam turte mee? Maal taate? Hagam turte hagam maraatte? Maal abboo? Mana mana nama maraatu argite? Nama dhugaa baana maraate. Maal? Hagam turtee si jedhaa jira. Hagam maraatte? Maal? Osoo nama qabaattee sa'aatii siidhaan sirra geettee jirta Mustafaa dhugaa dubbachuu. Lakkii Mustafaa onnee tanteetiif deebi. Akka. Lakkii Mustafaa akka duriitti deebi. Maal abboo durii waan ta'e? Daandii namarra jirtu sirrii miti lakkii Mustafaa. Maal? Waan nama siin jedhu kun abbaan fedhe siin hin jedhu dhugaa siin. Maali? Maal siin jetta? Siin ammoo akkam si goone Mustafaa sana? Maal abboo? Maal abboon maal? Keerii haasa'e nama yaada. Laa keerii fi amma sa'aatiin kun sa'aatii keerii jinniiti miti. Keeriidha waan nama siin dubbadhu kun hiriyyaan kan kee kasii wajjin nyaatee dhugeen dubbata. Laa ilaaha illallah. Yaa akii maali qajeele namatti himi maal Anama taate? siinuu dhufe ta'ee. Maaltu si kolfisiisa? Si dubbatta. Si hidhuuf onnummaan as bulee fa'aa yookaan bakka buloo wayiitu dhabee fi. Iddoo maaliif ni ta'a? Mucaan kun taqa badee jira hidhuu barbaadaa jedhee. Maaliif bade? Kanaaf si hidhuu fedha maali? Maaliif badee dhahiita? Maal ta'e dhahiita? Mata rabbumaa jedhiiti. Mucayyoo waggaa meeqaan fuudha jettee namni hundillee mucayyoo tana Mustafaan fuudhuuf deemas jedhanii osoo namni hundi si eegu. Waadaa hin danda'amne seentee amma mucattii torba takkatitti mucattii maqaa isiitu hin beekne torbee takka osoo. Nasiima. Maqaan beeku. Maqaa jecha maqaa namni hundi itti waamu kana yoom jedhu maqaan kanaa miti maqaan kan biraati. Maali wayin maraatte moo maali Mustafaa sabboontu maal gooteeti? Waggaa ganaa ka eeggataa turte torbee takka keessa wanni si jijjiire maali? Atama kan na yaadachiisu dirqama sirra ta'e. Koo dirqama hin qabaanne maalumaas waliin nyaannee maal qonnee dirqama qaba. Amma an deemu deema. Nama hundatti mee narraa afaamaa jiruu tiyya tana keessa isin jedha yoo takka maal kun? Ma jiruu tante yoo deemte maali achuma ammaa qilleensa hin jedhe. Lesh qilleensa hin jedhu. Laa eega. Laa asii galee. Yookaan gara naan. Mucayyoo waadaa seensiste. Waadaa hin danda'amne seente. Barumsa laala namni barumsa si beeksisee si fuudha. Yamanii keessa biyyan baatetti anuu. Duruma waadaa hin danda'amne maa seente? Guyyaa akkanatti dhufaa beekaatis guyyaa maal akka biyya. Jiru akkanatti dhufaa beekaa keenya waan danda'u namni inshaallah rabbi irra kadhataa inni gaaba akkasanii jira yoo gullee baatte. Qadara jedhama malee. Mee noonu qadaraaf jiniiti mee lafa laffaa doorii dha inni Mustafa. Gaafa duraanii mucayyoo takka illee kadhattu. Jaarsummaa anas sii dhaqe. Tamam. Galatoomee inni dabarsinee illee faarsaa waliin. Hattaa gaafa sabboontuullee waan an ta'eef waan si wajjin ture guutuu hin beekte jira. Kanaafuu waadaa kana ga'uu seensistee wanni amma mucayyoo maqaan beeknu tana jala. Hin danda'e koko amma waadaa seenee midhaan. Mucayyoo tana warra baasee maana warraatii baasee waadaa san guutuu fi osoo dhabee yookaan barumsarraa baasee wannaa godhe sirri amma mucayyoo akkuma waadaa seenee sana amata lama guutuu qiyaasa godhee mina ture. Qiyaasa maaliiti? Eeggadhee fakkeenyaaf amata lama balleessee mire. Badii badii. Naaf hin taane jechuun fakkeenyaaf wanni lamaan. Kanaafuu haadhuma deebitee maaliif yaada kiyya kana jijjiiree jira mootii ammoo qabaa naa kennaa waan jedhu. Abbaa hidhaa jiru asii achi deemee midhaan naa kenni naa kenniti siilleen tole jettee mi. Abbaan illee hidhaa jiraatu bakki haadhaa illee haati sabboontu bakkuma haadha isiiti. Bakka abbaa illee bakka haadhaa illee nama bu'uu danda'u. Anuu afaan maaliitiin jedhaan ka? Keef afaan maaliitiin jedhaan? Kanaan dura jedheen. Dura afaan maaliitiin waa ta'a akkas ga'u kan seensise. Jedheen tana jedheen. Kanaafuu amma Jedheeni. Wanti jala deemtu tanarraa dhaabata. Haadhumaanuu jedheen. Baga jettee amma anama yookaan si hidhu yookaan mucayyoo jala deemtu tanarraa dhaabatu. Dhumatu dubbii. Tiyya maali? Dura manuma keessa reefu. Laa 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 tiyya maali? Tiyya baraan hin beeka sirrii. Laa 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 tiyya maali ani ijoolleen way hariiroo walii qabna miskiinummaan mana kiyya galtee wal lolanii xiqqoo walitti tolnaa taane malee hariiroo wal fuudhaa wal jinnii maali jinnii nu keessa hin jirtu. Teena tanamummaati malee ta waadaa osoo qabu waadaa guddaa ofi galfadhe hin jirtu. Maali waadaan sun kan qabu sun fakkeenyaaf? Mucayyoon hagaati barumsa xumurtu si eegattee miti. Waggaa sadii naan jedhan barumsa amata meeqa amata shan moo ja'a barumsa xumuruudhaaf. Abara barumsa xumurtee numa doktora osoo hojii hin argatin fuuta. Ati kana gaafa dalaguun jedhanii jechuun bira narra deemee meetummaa fayyaan qabdu. Tayyiboo akkas illee taate haalaan amata kanaa eeggachuu hin dandeenye gaafa duraan. Jedheeni. Daa'imman tun jira santu akkana na godheeti. Amata kanaa eeggachuu hin dandeenye. Si galaami? Amata kanaa eeggachuu hin danda'uuti waan gootan godhaa. Jedheen. Naa kennamaan jedhin. Jedheen. Dubartiin tama dhiiraati. Jedheeni. Dubartiin manatti naftu. Jedheeni. Jedheen. Maal jette? Abbaan bahee gaggeessee itti ililchee booda seeraan gurguruu fedha mucayyoo tiyya. Zuruufni akkana akkana nama gurguranii hin jirtu naan jette abbaan haa ba'u. Qad jettee teettee gaggeessee akka namni gabbaasu gabbaasu fedha kana waan ta'eef maan jette sii qabee. Inni walumaan galaan. Amma kanaafuu nasiimaa maal godhuuf deemta reetti? Fuudhuu deema. Dhaabame laa wanni badduu. Macaa fayyaa qaba. Laa dhaabame. Dhageeffadhu Mustafa. Si Laa kee No no no. Hamee mattii saniitiif illee yaadi. Amilee namicha waan sanii tamee. Sabboontummaa maal siin jedhu? Yaaki sabboontuun qaama barate waan akkanaa kana. Keef qaama barate qaama baratetu yaadaa jiru. Ni beeku. Qaamni hin barane duraa maal yaada? Qaama baratee yaada malee. Atama sana gorsuu teekoo. Ee kaasan si gorsuu dur. Mattii tana Akka hiriyyittii teetitti sabboontuun isin jechuuf dhagaye mucayyoo tana akka hiriyyittii teetitti illee ilaaluu qabda sabboontuu sabboontuu akka jaartii teetitti illee ilaaluu qabda akka obboleettii teetitti illee akka haadha teetitti illee ilaaluu qabda. Hamilee isii illee eeguu qabda. Mucayyoon tun bar dubartiin takka akka dhiiraatii miti. Mustafaa dhagaye si hima. Dubartiin akka dhiiraatii miti. Dhiirri tokko waggaa lamaan booda ni heeruma yoo jedhe si galaani waggaa lama san booda waggaa lama booda ni fuudha yoo jedhe dhiirri tokko waggaa lama san booda ni fuudha jechaadha ofii dubartii gaafata. Dubartiin ammoo waggaa lama booda hin heeruma jettee karoora yoo godhatte waggaa lama san booda heerumuu hin dandeettu. Sababni isiin dhiiran gaafatu dhiiratu sii gaafata malee. Kanaafuu dhiiree mucayyoo tanaallee onnaa hin godhin. Hai, isiin illee dhiyyoonni isii illee guutuuni si'iin beekan. Ati maraatte maa deemtu? Eega kadeemtu Nasiimaa irraa fagaatu? Nasiimaan bakka hin fedhe Bakka no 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 eega kadeemtu maal goota Nasiimaa bira? Fuudhee deema mana namatti gara ammas biyyatti illee garee mana uummata iyyatti deema si fakkaate akka hoggaa beeka turee fayyadama. Mana kiyya mana Amma qaba. dubbii tana haala sabboontuutiin mari'attee. Maal itti mari'adha lee itti mari'adha sabboontu maal jedhe laala mee maal jedhe itti mari'adha hime. Haala sabboontuun watti waggaa haganaa barnoota haga tuttutte eeganaa kennaa hin jirre Nasiimaa fuudha jettee haala sabboontuutiin mari'attee. Tayyib sabboontuma saniinuyyuu itti hidhatte sabboontuma saniinuyyuu si eeggachuu hin dandeenye jetteeni. Gizee 10 ol. Gizee 10 ol. Tayyib an sabboontuu waamee gaafadha. Gaafadhu yaa kiyya yeroo 10 ol. An gaafadhee lakki anarraa iyyii miti. Yookaan haadha sabboontu sanillee hin gaafadha. Anarraa iyyii miti eeggachuu dadhabee obsuu dadhabee ofumaan Nasiimaa fuudhuudhaaf jala fiigaa jira yoo isiin naan jette sirra dhaabata. Yoo isiin lakki an waan kana keessa hin jiru siin jette si hiina. Natti naarin guyyaa nu si hiine guyyaa harka duuba si hiine guyyaa fedha kiyyaan alatti ani osoo barnoota illee fitiin yookaan waggaa tokkoon booda yoo haa ta'u hadhallee borullee jedhee yookaan isattuu heerumee ka'ee barnoota kiyya waan baradhu yoo taate Mustafaa heerumuu fedha qaba yoo isiin jette. Barumsa kana iyyuu hamile besii eeguun malee wannummaan isiin natti heerumtee kaatee barattuuf sunuu anuu fakkeenyaaf mee maal jechuudha. Akkam jaartii tantee barsiistu? Yoo fedhe barsiisa shartii miti shartii itti seenanii shartii saniif guutuu kan ta'in ofii kiyya mataan kiyya ajajeen nan barsiisa. Kanaafuu kanaafuu maal goona reemu? Kanaafuu waan maal maal naa godhe siin jedhe mee maal kenna? Kanaafuu sabboontuu dhiistee ta biraan fuutuu. Maal godha reera kanaafa? Nasiimaa ofirraa dhaabu. Maal Nasiimaa maal ta'a? Yoo didde ammoo Nasiimaa maal ta'a? Dhaga yoo didde yoo nu qabnee si hiin harka kan kee duuba hiinee lukaan kee duuba hiinee mana si galchinee yoo si deessise ijoolleen tun diina kiyyaa diinummaa amma hidhanne nuun jedhe. Waan na nyaachiftanii sila yoo hiitessa. Moo oo isanii miti. Maal lafumaa kan inni nama hin jira abboo mata fayyaan qabdu. Kanaafuu wanti irraa dhaabatu sin jiraa jira. Maali mucaa Nasiiba moo maali jettee jala fiigdu kaa? Maqaa nama balleessin. Maqaa maali? Maqaan isii haa baduuti. Eessas osoo atii fi sabboontu deema boo kabaja akkana osoo siif sabboontuun walitti hariiroo qabdan osoo beektu isiin osoo jala kaa. Waa si goote malee atuu nagaan hin jirtu. Nagaan hin jiru. Nagaan hin jirtaani habiibi sabboontu sagaleen isiin hin dhagaamne tana jala ha guyyaa meeqa akka maal fiiddee jaalalli akka mootii tanarraa si qabee si qabu si nagaa. Nasiimaa kaa. Itti rabbi si haa araaramu. Yaa kii mee loo samaata yaa kii. Loo samaata naan jetti yaa Mustafa. Si hiidhuuf deemna kunoo afaan baafadhee si himan si hiidhuuf deemna. Guyyaa nu si hiine maal na hiitan naan hin jedhin. Ana kunoo na si hiidhan. Mucattii tana biratti akka si rabbi. Nasiima immoo jinnii teessan tana biratti. Argine waan akkana kana maal Si himee jira. Ana haadha sabboontuutti illee afaan takka dhaqee nima sabboontuutti illee yoo nu eebbitu eebbise yoo jedhan. Haala nu saalee wata akkara. Inni eebbisanii na beekaa. Mustafa barmataan kee hin jiru beektaa? Wallaan ikkee jira. Yoo ati sabboontu akka isin jettu. Abboo ati mataan kee. Laa yoo ati sabboontu akka isin jettu. Akkam jedhu? Wallahi tolillee kun horreeymatii yaa hayba fuuloo isin jettu waan baate. Hin jettu haati Yoo jette hoo. Haati sabboontuu nama adaba qabu abbuleessa. Adaba maa adaba balleessa maa. No no hin jettu haati sabboontuu nama safuu beeku. Safuu. Hin jettu haati sabboontuu. Safuu. Waggaa hagana eeggadhu siin jettee kaatee afaan yoo litti atummaan fedha kan kee lixa malee afaan ofiitiin siin hin jettu. Anatu beekaa haadha sabboontuu. Kana. Maal nan dhagee? La akka ol baasii dhufa waan akkana nu dubbanne. Hin jedhaan iyyuu mee maal isa ilutti illee nama hundattu. Argine eegaan fadhu. Fayyaa waan qabdu ati ittala nama. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa kunoo akkuma agartan gaafadhee jira. Wanni an amma Mustafaa gaafadhe kun yaada namoota hundaa akka ta'e abdii guddaa qabachaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa gaafadhee kunoo waan inni naan jedhe illee Argitanii jirtanii, ani immoo inni kana naan jedhe, kana naan jedhe, kunoo jedheeti isinitti wanni hin qabu. An Sabboontu sanillee ni gaafadha, bira deemee haadha Sabboontu sanillee ni gaafadha. An dhugaa dubbachuuf haga inni mucayyoo tana jala deemaa jiru das nan jenne. Sababni illee mucayyoo waadaa waggaa dheeraa waliin qaban dhiisee, sababuma isiin barnoota haa fixxu malee warri jedheeni jira jira, akkas jedheeni warri osoo hin jedhin inni ofirraa kaasee waan akkas jedhee ani wanni beeku tokko illee hin qabu. Waan kana addaan baafadhee deebi'ee kan isin himu ta'a jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya kana, warri viidiyoo kana jaallattan like godhaa, yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jedha. Nagaan naa tura.